Muusaa fi warra isaa wajji gartee Rabbitti amane akka jiruun nagaya goone. Akka jiru odoo isaan arkanii gartee kunoo si galee dachii gartee ajaa'ibaa akka gaara bareedaa kana gooneefi karaa guddaa kana baafneefi achi dabran. Achi bahan dachii irratti bahararraa. Mee guma san gartee yoo fedhe dooniis ga'a godheen kaayuufi Rabbiin immoo agarsiisuufi banii Israa'el garsiisuufi. Yahudaa tana garsiisuufi. Egaa obboleessoo, waa shan eega duute ta lubbuu godhatte suuratul Baqraa keessatti gartee akkanatti ijaan arkan. Walaakin warra amanuu miti. Mata jabaatanii. Idan duuba Rabbiin waan jeynaa nagaya goone Muusaa, Nabiyyullah Muusaa, waman ma'ahu, warra gartee isaa waliin jiru, ajma'iina, guutu guututti. Thumma agraqnaa, bishaanitti halaakne, al-aakhariina, warra biraa. Fir'awnaa fi garee isaa bishaanitti halaakne. Fir'awnaa fi garee isaa bishaanitti halaakne jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Thumma agraqnaa, al-gharqu bilmaa. Bishaan keessatti halaakni gartee gharqi jaama. Thumma agraqnaa, ni halaakne, al-aakhariina, gartee warra biraa akka jiru finne. Fir'awnaa fi garee isaa, waraana isaa, Haamaanii walaa cufa finnee bishaanitti achi dhuma. Fir'awn ammoo qaama isaa ol baase. Al-yawma nunajjiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayaa jeen Rabbiin. Si galee? Akkana jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Inna fi dhaalika, inna fi dhaalika, yaa ergamaa kiyya. Fir'awna Rabbiin gandaa baasee, Nabiyullah Muusaan gartee isaan dura deemee, ulee isaatiin gartee falfala isaanii uleen Nabiyullah Muusaa akka jiru liqimsuun san. Uleen Nabiyullah Muusaa bahara dhoytee bikka lama baasuun san. Egaa obboleessoo. Inna fi dhalika, ay dhalika al-madhkuraat, la aayatan, la wallahi la aaya, aaya tadullu ala waadaaniyyatillah. Muujizaa gartee tokkichummaa Rabbii nama agarsiiftu. Uleen Nabiyullah Muusaa san falfala isaanii liqimsuu. Uleen Nabiyullah Muusaa ammallee baharatti gad lakkiftee bikka lama dho'uu. Si galee? وهذا آية من آيات الله jechuudha. إن في ذلك لآية، لعلامة تدل على وحدانية الله، mallattoo tokkichummaa Rabbii nama qajeelchitu. وما كان hin taane أكثرهم irra guddaan isaanii مؤمنين, irra guddaan isaanii ka amanan hin taane waan jau Rabbi subhaanahu wa ta'ala. وما كان hin taane eega gartee halaaka qawmii Fir'awnaa fi cufa halaakne. وما كان أكثرهم، أكثر من مع فرعون بمؤمنين، aksarri irra guddaa warri Fir'awnaa hojii jiru hin amanne, akka jiru bishaanitti halaakamanii. Tanaaf وإن ربك rabbiin kee لهو العزيز، لهو gartee inni عزيز injifataa hin injifatamne، رحيم rabbii raamanni isaa bal'aati. Achi dhumatte qissaan gartee Fir'awnaa fi Muusaa. Asirraa kaase Nabiyullah Ibraahim عليه على نبينا الصلاة والسلام. Qissaan Nabiyullah Ibraahim ta ajaa'ibaati. Ta abbaa isaatii wajji, ummata isaatii wajji. Waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala: واتل qara'i عليهم isaan irratti، نبأ إبراهيم أي خبر إبراهيم, oduu Nabiyullah Ibraahim irra qara'i ummata kee kana Qureesh tana irratti, ummata kee kana Qureesh tana ta gartee mataa jabaattu, ta sanamarra tatteessu, ta footoorra tatteessu, ta dhagaa gabbartu, ta muka gabbartu, ummata gartee muka dhadhaa dibu kana, ummata kana irra qara'e mee qissaa Nabiyullah Ibraahim. واتل irra qara'e عليهم isaan irratti، نبأ إبراهيم أي خبر إبراهيم. Maaliif irra qara'e jaan? Isaan Nabiyullah Ibraahim ta abbaa isaatii fi ummata isaatii wajji gartee waa'ee sanamaa irratti harkaa ol qaban. Rasuulillee salawaatu Rabbi salaamu alayhi waa'ee sanamaa irratti qawmii isaatii wajji harkaa ol qabu. Si galee? Waa'ee sanamaa jechuudha. Waa'ee gartee mukaa sujuuduu, waa'ee gartee muka dhadhaa dibuu, kanuma gartee takka warra keenyaati. Shakkii malee. واتل qara'i عليهم isaan irratti. أي على القريش نبأ إبراهيم أي خبر إبراهيم, oduu Nabiyullah Ibraahim irra qara'i. واتل عليهم يا رسول الله, yaa ergamaa kiyya irra qara'i قصة إبراهيم أي خبر إبراهيم، قصة إبراهيم، إبراهيم، نبي الله إبراهيم، إبراهيم بن آزر. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa beekumsa kanneef. Nabiyullah Ibraahim nama akkaan obsee, anbiyaa gartee abul anbiyaa jaaniin. Nabiyullah Ibraahim Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gammachiisee ilma kanneef, ilma nabiyyii godhe. Ismaa'il kanneef, nabiyyii godhe. Ishaaq kanneef, nabiyyii godhe. Ishaaq Yaaquub dhale, nabiyyii godhe. Yaaquub Yuusuf dhale, nabiyyii godhe. Hortee isaa akka jirutti. Ilmaan Ibraahimiif akkan amma wal fixu jiru. Yahudaa fi gartee Arabni hortee Nabiyullah Ibraahim. Ismaa'il Arabul Musta'arab Rasuulaatu irraa dhufe salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Laal. Nabiyullah Ismaa'il Arabaa miti. Arabul Musta'arab Arabatti gartee galee jechuudha. Galee Arabni ilma barcumaa godhatanii achumaan gartee galee achumaan Araba galee dubra Arabaa fuudhee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi achirraa dhufe. Isaaq Yaaquub dhalee, Yaaquub Yuusuf dhalee, hortee Yahudaa achirraa dhufte. Illaa maa harrama Israa'iilu alaa nafsi. Idan Nabiyullah Ibraahim alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam idh yeroo qaala jee li abiihi abbaa isaatiin wa qawmihi ummata isaatii wayta ja'u. Idh qaala wayta jee ja'u Ibraahiimu, idh qaala wayta ja'u Ibraahiimu, Nabiyullah Ibraahim eenyuun? Li abiihi abbaa isaatii wayta ja'u dhaggeeffadhu. Wa qawmii ummata isaatii wayta ja'u dhaggeeffadhu irra qare. Maa ta'buduuna, maal gabbartan? Saboo maal gabbartan? Ja'an abbaa isaatii fi ummata isaatiin. Sodaata kan qabu. Isaa daa'imaati, isaa xiqqaati. Nabiyullah Ibraahim alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Idh yeroo qaala jee Ibraahiimu, Nabiyullah Ibraahim li abiihi abbaa isaatiin wa qawmihi ummata isaatiin maa ta'buduuna, maal gabbartan jeen. Maal wanni isin gabbartan tun? Mukni isin boccanii gartee asii gartee gubbaarra tatteessan kun maal? Maali bo? Jeen. Qaalu waan jaaniin na'budu asnaaman. Boo taabota gabbarra kaa, sanama gabbarra boo. Rabbii keenya dhagaarraa tolfanne, mukarraa tolfanne, kanarraa tolfanne, khalaas bira tatta'aniif bira guutanii tatta'an. Itti dhufee qaalu waan jaaniin na'budu ni gabbarra asnaaman, sanama gabbarra. Fanadhallu ni taana lahaa aakifiina, irratti itikaafa goonee asuma tatteenyee asuma agartee shubbisaa isii tana gartee kadhanna. Rooba dhabnee nu roobi jennaan. Dhukkubsannee nu fayyisi jennaan. Akka gartee Qureesh Rabbii 360 qaban, guyyaan kunilleen 365, kuni ka rooba roobsu, kuni ka rooba caamsu, kuni ka gizee dhukkubsanne nu fayyisu, kun ka gizee dhukkubsanne gartee nu fayyisu, kun ka gizee gartee biqilli gartee hin biqille nu biqilchu. Kun immoo ka gartee haajaa nu baasu, kun ka akkana nu godhu, kun guyyaa akkana akkana. 360nuu cuftii gartee takka takka dalagaa qaban. Kuni ka gizee jaartiin gartee ilmoon dhalle gartee akka dhaltu godhu. Wahaakadhaa oof. Qaaluu na'budu asnaaman, qaaluu waan jaan na'budu ni gabbarra asnaaman, sanama gabbarra. Fanadhallu ni taana gartee lahaa caakifiina, gartee itikaafa goonee asuma gartee tatteenya. Irraa achi hin deemnu, irraa achi hin buqqaanu. Kana gaa kunoo sanama kana gabbarraa maal fiddamee Ibraahim? Maal ati wanni nu gaafattuuf? Amma gaa Nabiyullah Ibraahim waan ja'uun dhaggeeffadhu mee. Mee ummata gurguddaa, qoomii gurguddoo. Namni kun beektaa kufriin gizee si dhamaafte abbaa feete. Walaa baratee, walaa piroofeesaraa, walaa abbaa fedhe haa ta'u. Laalladhu aqlii Nabiyullah Ibraahim qabuu fi ta isaanii ta manguddoo tanaa laale tusi. Waan jeen ahaa asirraa itikaafa gootanii asirra tatteessanii akkasii qaala waan jeen hal yasma'uunakum istad'uun, wayta yaammattan isin dhagayanii isin jalaani dubbatanii? Ajaa'iba laalme. Qaala waan jeen hal yasma'uunakum istad'uun, wayta yaammattan isin ni dhagayanii? Egaa obboleesso, yoomma rakkoo keessa jiraatte rakkoo keessaa isin baasa sanamni kun. Dubbii dhiisaati. Eh? Jeen Nabiyullah Ibrahim. Duuba wayta Nabiyullah Ibrahim akkana jeen, aw yanfa'uunakum aw yadurruukum aw yadurruun jeen. Qaala hal yasma'uunakum, isin ni dhagayanii, iz tad'uuna, wayta yaammattan, aw yanfa'uunakum, ammaa isin fayyadanii, yoo gabbartan isin fayyadanii, yoo gabbaruu dhiiftan, aw yadurruuna, rakkoo isinirra ni fidanii, yoo gabbaruu diddan. Fakkeenyaa yoo arraan tana biran oolin ganama gartee mana keessan ibiddatti ni qabsiisa sanamni kun. Ammaa yoon gabbarre rakkoo isinirra ni fida, yoo gabbartan faayidaa isiniif ni qabanii. Su'aal. Aw yanfa'uunakum, yoo gabbartan faayidaa isin ni fayyadanii, aw yadurruuna, ammaa yoon gabbarre rakkoo isinirra ni geessanii. Lannahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo gabbarte, isatti amante, jannata si naqa, yoo isa kafarte ibidda si naqa. Rabbal izzati wal jalaal. Qaalu, waan jaaniin, woonuus hin dhagayanii, nuus hin fayyadanii, nuti kamatti irra tatteenya moo abbootuma teenya agarree waan kana goona? Qaalu, waan jaaniin, bal wajadna aabaana, abbootuma teenya agarre, nuti aabboo keenya agartee nuu dhaame, isaantu gartee yoo gartee aawoo gartee 11 jira, 11n tun nuuf roobdi, nuuf caamsiti, waa cufa nuu gooti, yoo aawoo tanan gabbarre qiyaamaa tahaa nuun jaan abbootiin teenya kasit dhaamaniif yar qiyaamaa tahaa, yoo gartee aawoo 11 tana nu hin gabbarre qiyaamaa tahaa, akka qiyaamaan hin taane aawoo tana gabbaraa. Ajaa'ibaa mee akkana dhaamaniif. Qaalu, waan jaan, bal wajadna, oo maal nu dhagayanii miti, maal gartee faayidaan maal waan nu fayyadus waan agarre gala, rakkoo gartee isaa wanni godhanis waan agarre. Qaalu bal wajadnaa, numa agarre nuti, aabaana, abbootii teenya gala. Bal wajadnaa, ni agarre, aabaana, abbootii teenya, kadhalika yafaaluun, akkas godhan. Akkam kazaalika yafaaluun? Asit deebiti isaanii gartee irra tattaa'ee garteechi sanama bira taa'uu agarre, nutilleen asumaan dhaallee karaa isaanii qaban. Wajadnaa alayhi aabaanaan akkana nama gooti kazaraa cabaa gartee daliila ragaa baaxilaa bar. Wajadnaa alayhi aabaanaan gartee kazaraa cabxu, ulee cabxu, ta daliilaaf hin taane, ta waa takka nama hin fayyanne. Qaala, waan jeen, afara'aytum, mee naa odeysaa, gartanimma waan gabbarutti jirtan. Qaala, waan jeen, afara'aytum, gartaniimi waan gabbaru jirtan, maa kuntum ta'buduun, waan gabbaru jirtan gartaniimi waan isin hin dhageenye, waan yoo gartee ati akkana dhooytee lafatee lafa kufu. Nabiyullah Ibrahim alayhi nabiyina salaatu wassalaam isaa daa'imaa isaa gartee xiqqaa samiinaa fatan yuqaalu lahu Ibrahim gaafa jaan ol seenee gartee inni saqiimun jee na dhukkuba jee ciisee gizee isaan kutan ol seenee sanama qottoo guddoo fuudhee cicciree qottoo guddoo sanama guddaa irratti fannisee biraa kute. Aboo, eenyu kana godhe? Awoo, mucaa tokko dhageenye kalee gartee ka Ibrahim jedhamu isa ta'uun oolu. Isa akkana rabboota keenya akkana ciccire. Qabaa fidaa, ni fidan. Awoo, eenyu kana godhe? Hin beeku, an guddaa kana gaafadhaa jeen. Guddaa kana gaafadhaa. Isaaluhum in kaanu yantiquun jeen. Mee yoo dubbatan gaafadhaa jeen, nama isaan caccabse haa himanii. Guddaa kanaatu aaree maanaa wajjin gabbartan jee cicciree jeen. Hai jaan amma jarri. Fasaaluhum in kaanu yantiquun jeen. Mee yoo dubbatan gaafadhaa jeen. Amma walit garagalaniituma boo. Sawoo isin waan hin dubbannee illaa gabbarra boo obboleessoo, maaluma dubbiin akkanaatu waliin jaan. Wayituma san sheeyxaani dhufee, "Waa Ibraahim odoo beekuu kan dubbanne, odoo beekuu caccabsee, isuma gaafadha." Ibliis dalagaan isaa tanaa mire. Hayyaa, Ibraahim akkan dubbanne ni beeytaami, duuba waan hin dubbanne gabbartanii, isin waan hin dubbanne gabbartanii akkas. Tanaafuu waan jee duuba, qaala waan jee, "Afara'aytum, gartaniimi, maa kuntum ta'buduuna, waan gabbartan agartaniimi, waan hin dubbanne, muka gartee dhagaa, waan hin dubbanne, waa takka waan gartee isin hin goone. Yoomma dhagaadhaan itti lakkiftee muka kana gartee sanama kana dhoyte, maana dhoyte jee akkasitti hin dubbanne, cal lafuma dib jaa. Mee wancaan dhayi kunoo, mee haa dubbatu. Afara'aytum, gartaniimi, maa kuntum ta'buduuna, waan gabbartan agartaniimi jedhan jeen Nabiyullah Ibraahim. Antum, isinii fi wa abaa'ukum, fi isinii fi abbootiin teessan, alaqdamuuna, gartee warri duraa, isinii fi abbootiin teessan ta amma dura dabartees dalagaan teessan tana, kuno tana jeen. Hay aboo, ati abooni agarta yaa Ibraahim, ati gartee warri si galee sanamni kun gana si harraa buuftaa, akkana si godhuutaa, warra yoo tokko nagareet qarxam ta'uu teessaati, mucaa qarxam ta'uu teessa, karatti hafuu teessa, sanama tuttuytee, haa'oo tuttuytee gartee jaaniin Nabiyullah Ibraahimiin. Wa kayfa akhaafu jeen boo odeemaa jeen, maalii sodaadhaami? Wa kayfa akhaafu ma ashraktum, waan isin qindeessita, waan isin Rabbii asii gabbartan tanaana sodaadha. Walaa takhaafuuna annakum ashraktum billah, isin warri Rabbi qindeessee Rabbiin hin sodaanne, ani sanama keessan sodaadha. Wa kayfa akhaafu ma ashraktum, wa kayfa, akkamittiin, akhaafu, sodaadhu, ma sodaadha, ma ashraktum, waan isin gartee shirkii gartee Rabbii cinaa waa gabbartan tanaa sodaadha. Walaa takhaafuuna, hin sodaanne, antum, isinuu, walaa takhaafuuna annakum, isinuu sodaanne, annakum ashraktum billahi, isin warri Rabbi qindeessee Rabbiin hin sodaanne, maa lam yunazzil bihi alaykum sulxaanan. Suratul An'aam maal jeen Rabbiin? Ayyul fariiqayni ahaqqu bil amni jee duuba. Ayyul fariiqayni ahaqqu bil amni. Mee dhaggeeffadhaa obboleesso, nama shirkii gartee dalaguutu nagee harkatamoo nama Rabbii tokkicha gabbaruun nagee harkata? Ayyul fariiqayni ahaqqu bil amni. Ayyul fariiqayni galeef min fariiq ilmushrik wa fariiq ilmuslim. Waan jeen Rabbiin, alladhiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidhulmin, alladhiin, warri nagee harkatu, alladhiina aamanuu, warra Rabbitti amane, walam yalbisuu iimaanahum bidhulmin ay bishirkin, nama shirk iimaana isaaniitiif shirkii wal keessan laayine, ulaa'ika lahumul amnu wa hum muhtaduun jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warri nagee harkatu, warri qajeelu isaani akkasi. Abadan namni Rabbii tokkicha gabbaru gartee nagee harkata. Sigalee qixaatu jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya gartee muslimaa tana gartee kana nagee dhoorkuun adaba isiiti, qixaaxa isiiti. Maaliif beekama tashi gartee isin shirkiin isiin itti jirtu? Sigalee akkana walitti dhiisanii, kitaaba Rabbii dhiisanii, sigalee waan biraa keessa seenan. Biyyi muslimaa akka jirutti dimokiraasii gartee jaanii paarlaamaa biyya isaanii keessa godhanii akkanatti nagaya isaan dhoorke Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Abadan namni nagaya harkatu nama gartee Rabbitti amane, Quraana kana fudhate, kitaaba kana fudhate. Fudhadhu tanatti, fudhadhu sana, shakkiin godhini. Tanaaf Nabiyullah Ibraahim waan jeen duuba warra kanaan, antum, isinii fi wa abaa'ukum alaqdamiin, alaqdamuun, isinii fi abbootiin teessan dabarte. Galee tanaaf Nabiyullah Ibraahim itti ilaaladhaa jee Rabbiin. Qad kaanat lakum uswatun hasanatun fi Ibraahim, dhiira gartee sodaata kan qabne, abbaa isaatii fi gosa isaallee haqatti himu, abbaa isaatii fi gosa isaallee haqatti himu. Eenyu? Nabiyullah Ibraahim alayhi nabiyina salaatu wassalaam. Qad kaana ni ta'e lakum isiniif uswatun hasanatun fi Ibraahiima walladiina ma'ahu idh qaaluu liqawmihim innaa buraa'un minkum wa nuti isinirraa qulqullu wa mimmaa ta'buduuna min duunillaah waan Rabbii asi gabbartanirraa qulqullu nuti. Idan fa'innahum isaan kun aduwwun lii adawwii kiyya illaa rabbal aalamiina rabbul makhluuqiina Rabbii uumaa cufa uume malee ani isaan cufti adawwii kiyya. Eenyu faan? Walaa abbaa isaa walaa warri sanama gabbaru kulliin jechu adawwii tiyya jeen. Agartee alwalaa wal baraa agartee? Alwalaa wal baraan akkana. Akkana nuti tokko nuti obboleeyyani nuti gartee maari kiristaana islaama adda hin baanu nuti sabaan amaarri adda hin baanu kunoo boo nabiyullaah ibraahimiin laaladhu siin jee Rabbiin. Kijibaa. Kijibaa Nabiyullaah Ibraahim abbaa isaatii fi qawmii gosa isaa adeerran isaa maal isaa saba isaa cufa ani isinirraa qulqullu jeen. Si galee? Idh qaaluu liqawmihim innaa buraa'aa'un minkum wa mimmaa ta'abuduuna min duunillaah kafarnaa bikum isini kafarre wa badaa beynanaa wa beynakumul adaawatu wal baghdaa'u adaawummaan jibbaan abadan hattaa tu'minuu billaahi wahdahu hanga Rabbii tokkichatti amantanitti nuuf isin walitti adawwi deemaa nurraa asii. Eenyu ka je'u Nabiyullah Ibraahim. Tanaaf fa'innahum isaan aduwwun lii adawwii tiyya illaa rabbal aalamiina Rabbii aalamaa malee Rabbil makhluuqiina. Alladhii Rabbii khalaqanii na uume fahuwa yahdiinii isaan na qajeelcha. Khalaas. Fahuwa Rabbii alladhii isa gartee Alladhii Isa gartee khalaqanii naa kana uume dhabamarraa na argamsiise. Fahuwa Isaatu yahdiinii isaan na qajeelcha. Walladhii huwa yux'imunii Isa kana nyaachisu. Wayasqiinii kana obaasu Isa. Qabadhu qacoollo dubbii dubbii qacoollo galallaadha. Shanyiin tiyya isaantu waa naa godha. Saba kiyyaa waa naa godha. Saba kiyyaa gartee akkana na godha. Hin jiru wanni akkasii. Boo Rabbii keetiin waa sii godha sabaa fi jinnii maal otee odeessita obboleesso. Walaa sabniniis walaa biyytiniis walaa abbaanis walaa aayyoonis walaa shanyiinis ba'da Allah Rabbii dura Allah subhaanahu wa ta'aalaa yuqaddam jaalalatti Rabbii fi Rasuula gartee durri jaalalti dura ta Rabbii fi Rasuulaati. Namni dhugaan Rabbii fi Rasuula jaalatu gad deebi'ee gartee dubbiin isaa jabdu. Rabbii fi Rasuula jaaladhu abbaa. Nuti Rabbii fi Rasuula irra saba jaalannaa, shanyi jaalannaa, biyyumma jaalanna. Maa kijibna sabaa akkana kijibna moo? Akkana fidaaka abii wa ummii jaa bar sunu kijibaan kazzaabni hin salaatu bar. Hin salaatu fidaaka abii wa ummii shamiza irra godhateeti si galee owwa kaasa. Kijibaan. Alladhii khalaqanii fahuwa yahdiin. Isa na uume isaan na qajeelcha. Alladhii huwa yux'imunii isaan na nyaachisa wa yasqiinii isaan na obaasa. Wa idhaa maridtu waytaan dhukkubsadhe fahuwa yashfiinii isaan na fayyisa. Ka nama fayyisu Rabbi, doktorri sababa malee. Doktoraan sababaa way doktorri san boo na fayyise boo? Laa hin je'in akkas. Rabbiin doktora san sababaa naa godhee Rabbii kiyyaan na fayyise sababaa doktora naa godhee ji'i. Dawaa san naa godhee ji'i. Malee doktora santu na fayyise. Maarree adaba itti godhi arraba kee. Aadabush. Wa idhaa maridtu waytaan dhukkubsadhe fahuwa yashfiinii ka na fayyisu isa. Ka nama fayyisu Rabbi. Walladhii yumiitunii thumma yuhyiin isa na ajjeesee gaafa qiyaamaa na kaasu. Walladhii isa yumiitunii na ajjeesu thumma yuhyiinii eegasii na jiraachisu. Akkasi. Walladhii ax'amu axma'u naam walladhii axma'u kaninan kajeelu an yaghfira naaf dhiisuu lii anaaf khaxii'atii dilii tiyya yawmuddiin yawmaddiin gaafa qiyaamaa jechuudha. Walladhii Rabbii axma'u ani kajeelu an yaghfira lii naaf dhiisuu khaxii'atii dilii tiyya yawmaddiin yawmul jazaa gaafa qiyaamaa jechuudha. Kana jedha Nabiyullaah Ibraahiim. Rabbi yaa Rabbi hab lii naaf kanni hukman ay ilman yaa Rabbi beekumsa naaf kanni wa alhiqnii na dhaqqabsiisi bissaalihiina warra garee gartee saaliha anbiyaa gaggaarii sanii wajji na ida'i yaa Rabbii kiyya kana kadhate kunoo khalaas Rabbi yaa Rabbi hab lii naaf kanni hukman murtii naaf kanni ilmii naaf kanni. Hukman, ilmii naaf kanni. Wa alhiqnii, itti na ida'i, itti na dabali. Bissaalihiina, warra gaggaariitti na dabali yaa Rabbi. Warra gaggaariitti na ida'i je'ee kadhate. Eegasii hoo? Waja'al lii lisaana sidqin fil aakhiriin waja'alnii min warasati jannati anna'iim. Si galee? Oofee oofee walaa tukhzinii yawmuddiin ee yawma yub'athuun yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun illaa man atallaha biqalbin saliim. Inshallah arra asitti dhaabna. Baarakallahu fikum. Qissaa Nabiyullah Ibrahim boruti deebina. Nagayatti, assalaamu alaikum.